Namni kun yeroo boodaa tana keessatti suuraa walii ergee wallaallachuudhaaf wal gaafata. Akkanatti suuraa walii erguun suni akkami? Yaa jedha keenya, hukmiin shari'aadha waa hundinuu Rabbiin maa farraxnaa fil kitaabi min shay, quraana keessatti nuti waa takka hin dhiifne. Akkuma san nabiin keenya illeen alayhi salaatu wassalaam nu ibsanii, akkaataa ilmi namaa tokko intalatti ilaallatu akka intaltiin illeen gurbaa dhiiraatti ilaallatu nu ibse. Suni maali? Jarri bakka fakkaattu walit dhufee fuula wallaallachuu. Maaliif suuraan tuni nama garii ni fokkifti, nama garii ni bareechiti, nama garii ni dulloomsiti, nama garii diqqaa gooti. Meeqaatu suuraa tanaan dagamee hogga wal harkisa suma ha waliin ji'u ta'e duuba. Ammallee akkuma san namni garii dhiirti suuraa gaafa dardarummaa ergaaf ka'ii fi amata 50. Dhalaanis gariin ka umriin si amata 40ti suuraa gaafa dubrummaa isii ta amata 20 tana ergitiif. Tana waan ta'eef, yaa jara keenya, suuraadhaan hin dagamina. Tanaafu yoo suuraan irratti gartee ni guuttanna jettanii lafti teessan addaan fagaatte, namni kun suuraa tiyya tana rabbi sodaata laalee bakka namni inni isa beeku kawaan tana nama keessan facaafnirraa amantii yoorraa qabaatte erguuf hin qabu. Amma immoo irra fiinxeen hukumii shari'aadha. Waan namni suuraa tanaan dagamuuf jecha suura irratti hirkatuu qofarraa fagaatu gaarii. Meeqaatu akkasii walii ergee booda hin taane? Takkaayuu lakki, an suuraan teena keessa si fuudhuun fedhu, ani gartee sitti qanani'uun fedha. Yoonii fi na biran dhufne Facebook irratti si ergaa jee gartee intala dhalaa ka haddadu nama keenyaa fi kabiraatilleen haa ta'u, rakkoo guddoo waan kanaan argame jira jechuudha.